ableedhaan dhuftee mucaa kiyyallee doorsiftee anallee doorsifte ndoo gizee tokko kaballaan lafaa fuudhi jedhee harki kiyyayyuutti nakaa achi immoo deebisee maalis ta'u haadha haati maaluma keenya wajjinuu waan nun jibbine haadha sabboontuu sin mufachiisu mucattiin kunis daa'ima fayyaallee qabaattee akkasiin godhattu yookiin jinniititti jira yookiin siirii wayiitu akka namaanillee waliin galli godhee laata mucattii kana jedhee keessi kiyya umuftas gabbeessa malee ani hobsan qabu dhugaatu waan feetaniin yaani adabbii kana godhi haadha sabboontuu nu fuulduratti yoo jettanis naaf barreessaa waan isin jettan gochuuf qophiidha dhiifama immoo isiniin jedhee jira ammallee irra deddeebi'ee naaf kalchaayoon balleessee jechuudha piraankii dheengaddaa irratti kana dhabaqqa yoo diddanis egaa immoo anja garaan janatti hin godhina dheengadda viidiyoon dheengadda gadhiise takka irratti mufiin hedduun lolli hedduun komiin hedduun takka dhiyaatee jira jechuudha haadha sabboontuu akkas godhuu hin qabdu ati haadha hin qabdu maalidha maali komantee hedduu kan na barreeffame jechuudha dhugaa dubbatuudhaaf hagas marallee nama mufachiisa jedhee miti yaa seensa viidiyoo kiyya irratti illee isin hubachiisee tureeyyuu jechuudha egaa namni keenya yeroo tokko waliin hubannu jechuudha assalaamu alaykum ashamarka fuune kabajamtoota hordoftoota kiyya jirtu bakka jirtanitti nageenyi keessi na qaqqabachaaga osoo ilaalleen fixiin ijoolleen hedduun hin mufanne sitti aarree waan nati goote kunis dhugaa seene baay'ee tokko rifannee naan jettan ni jirtanii ani dhugaa dubbatuudhaaf waan akkasiillee hin godhu haadha sabboontuu nama gaarii namaaf dhaabbattee har'a yeroo takkas godhe malee isiniin kun quba qabdanii abbuma feetee kararraa fuutee nama laattee nama baaftii jechuudha haati sabboontuu hagas mara namatti nama garaa jabaattu hin turre egaa yeroon wal jala darbaadhaan tiirama yeroon immoo jijjiirame ishiin iyyuu mana kiyya dhuftee an akkas gochuun maali sammuu gaan qabuure kana mara sammuu nama qabduudhaani sammuu kiyya ummatti fayyadama aga tokko jechuudhaani akkuma isiniin jedhee piraankiidha isiniin jedhee ture lakki jettanii ijoolleen hedduun akka waan hin hubanneetti natti mufattanii jechaadha duraan dursee isin kanallee dhiifama isin gaafachuu barbaada yeruma mara hiraaruu yeruma bara waan margine isinillee mataa dhukkubsuurra waanni kun xiqqoo nama bohaarsaa nama jijjiira jedhee yaadeen kanamuu akka sammuunsaa yaadettidha kan waa tokko furatu jechuudha yaani namni kun waltara komantiin hedduun indoo haadhan qabdu maaliif akkasittiin waan akkasii haadha sabboontuu irratti dalagdayaa waan kunaan jettanii jirtu haadhan hin qaba haadha keessaayyuu haadha abbaallee haadhallee taatee na guddifteen hin qaba haadhan sirrii kabajuuni haadhan immoo umurii kiyya guutuu jiraadhee fi jiraatuus barbaadu agammaa jechuudha namuu haadha isaan jibbu garuu kaan immoo gullaalonni haadha kiyya kan naaf gahu addunyaa kanarra jirallee natti hin fakkaatu jechuudha maaliifuu haadha jechuun kana jedhamee ibsamuu hin danda'amu haarsaa guddaa namaa kaffaltee dadhabbii hedduu waan haati namaan taane hin jirtu nuhuun kunu aniin kunana kana dabalatee haadhummaa kan hin arge eegan ilmoo dhaleeyyuu yaani haadhan jibbu irra caalaa jaalalli kabajni ishiidhaaf daran dabalu ogguu ilmoo argattanii waan ilmoo argitanidha jechuudha kanaafiyyuu ani haadha hedduu jaalladhu haadha hedduu kabaju anaaf jetteelee waan hin taane hin qabne qaba rabbi ammallee umurii ishinaaf haa dheeressu warreen haadha qabdanillee hunda keessaniif rabbiin umurii haadha keessanii isiniif haa dheeressu jechuu barbaada waan haadhan qabdu naan jettaniif waa'ee haadha akkasuma kana isiniif ibsuu barbaada itti aanee immoo ani haadha sabboontuu osoo waan ni fedhe dhufe waan akkasii irratti hin godhu osoo isaaniyyuu ulee fudhatanii natumanii waan fedhannaan jedhan mana kiyya keessatti eega anayyuu nama keessa na filatanii namni hedduudha oromoo magaalaa guutuudha isaan wayifuu anawoon filatanii na dhufanii akkamittiin akkas godha kanaafiyyuu piraankii akka ta'e ammallee irra deddeebisee naaf hubadhaa isiniin jechuu barbaada anin bar waan badaa garuu waan hin jedheen natti hin fakkaanne jechittiin itti fayyadame sanayyuu osoo keessi kiyya na diduuyyuu dhugaa isinitti hima jechuudha garuu piraankiin kanaa oluu ni hojjetama waan agas mara isin mufachiisullee jedhee in fudhannee jechuudha innaa ijoolleen hedduun yaani haadha sabboontuu dhiifama gaafadhu naan jettanii yoo dirqama daruurii taate immoo isin afootti illee isaan hin gaafadha jechuudha haadha sabboontuu yoo mufachiise isaan garuu innasuma raarfadheeni haala hojii kanas waan beekaniif hagas natti hin mufannee jechuudha
ijoolleen immoo gaa isiniin akka hubattanitti akkuma isiniin jedhee namni kun bifatu akkuma bifni wal taru yaan illee wal tara oma rakkoon qabu garuu immoo dhiifama guddaa isiniin jechuu barbaadan ammas irratti wallahi ani isaan akka mufachiisa yookiin haadhi sabboontu natti aarani jedhee kana yaade hin goone isiniin jechuu barbaada yaani piraankii kana yaade hin goone dhugaa jechuun baqqaan cal jedhee godhe waan nama mufachiisu miti garuu koomantii ka oguun deemee laalu koomantiin hedduun haadhan qabdu maali yaa waan koo maa akkas goota maali naan jettanii ijoolleen hedduun immoo jajjabeessii cinaa dhaabadhu rabbi jazaa kee haa kaffalu naan jettanii isiniin kun illee warri na eebbiftan warri du'aayinaa gootan isin illee jazaa keessan rabbi isiniif haa kaffalu warreen ilmoo hawwitan illee ilmoos isiniif haa kennu bakka waa hundayyuu yaada muraada keessan isiniif haa guutu jechuu barbaada akkuma isiniin jedhiga haati sabboontuu hedduu cinqii tokkorra jirti ijoolleen baay'een illee haadha sabboontuu illee sirrii hin jirtu yoo si danda'ame sheeka bira geessi sheeka fidiitti qaraasisii mucattii illee dabalatee haadha illee dabalatee naan jettanii yaada adda addaa naa kennaa jirtanii hedduu galatoomaa isiniin jechuu barbaada inshaallah dhugaa keessanii nuugaa haalumatu nu mijaa'uu didee namni jiruun biyyaan baa kun akka shin nama gootu warri keessa jirtan ni beektanii haaluma jiruuf malee haadha sabboontuu si kaa'an ittiin callisuu sabboontuu si maa ittiin callisuu numa agartanii ableedhaan dhuftee mucaa kiyyallee doorsiftee anallee doorsiftee indoo gizee tokko kaballaan lafaa fuudhi jedhee harki kiyyayyuutti nakaa achi immoo deebisee maalis ta'u kaa haati maaluma keenya wajjinuu waan nun jibbine haadha sabboontuu si mufachiisuu mucattiin kunis daa'imaa fayyaallee qabaattee akkasiin godhattu yookiin jinniititti jira yookiin siirii wayiitu akka namaanillee waliin galli godhee laata mucattii kana jedhee keessi kiyya uumaf tasgabbeessa malee ani hobsan qabu dhugaa dubbatuudhaa fi akkuman miskiina fakkaadhee jiru kana achi immoo yoon jijjiirame sirrii miti jechuudhaan yaanni ani fidullee murteen ani murteessullee sila badaa tureeyyuu garuu immoo laalee anis ilmoo dubaraa anillee haadha osoo bakka isaanii kana ta'e anillee baay'ee takka gubadha akkana gubatti haati sabboontuu halkanii guyyaa cinqamtii wallaahi waa'ee isaanii akkas jedhee qaaquu hin danda'u rabbumti haa laaffisu rabbumti sheexana mana isaanii gale sanallee haa baasu egaa maal godhu hiree ho'ituu mana ho'ituu dubartii jecha dhabdee jechuudha mana ishii manaa baastee ofishiitti akka feete taate dubartiin dubartii irratti ogguu akkas gootu garuu hedduu tokko nama gaddisiisa hedduu tokkos nama aarsaa garuu immoo maal godhu ka barri akkasidha ka ishii nama mandara nama asiifachi deemtu kana ishiitu nama laataa nama obaasaa ture rabbiin akka ishii immoo jireenya ishii sirreessu du'aa'uma godhaafii isiniin jechuu barbaada isiniin kunillee numa faana dararamtanii numa faana rakkattanii numa faana waan nuti taane taatanii kaan yoo jedhe kaantu dhufa kaan yoo jedhe kaantu dhufa wallaahi hiraarumni keenyallee hin dhumu umaa mitika hunduu jazaa rabbi harkaa isin jazaa keessa rabbi haa kaffalu wallaahi ijoolleen mana maadaamii keessa teessanii cinqamtanii har'a immoo maal ta'an har'a immoo maal fidan har'a maal ta'anii jedhanii akkan ijoollee meeqa cinqamaa jechuudha yoo nama walumaa galatti hunda namaa jireenya namaa warra bades manni isaa warra bades rabbiin walitti haa deebisu rabbiin haa araara buusuu ijoollee isaaniiti jedhee haadha sabboontuuf abbaa sabboontuullee inni illee an jaalatee natti fakkaatu haadha daa'ima isaa waggaa meeqa faana dararamtee faana rakkattee abbaa haadha taatee guddiftee gabbaasee akka sareetti gad darbuu jechuun kun mataan mashquula malee namicha soo sammuun nagaa dalagee kana hin godhu hunda isaaniitiif rabbi haa laaffisuu jechuu barbaada anillee immoo haadha sabboontuu kaniin kana godheef yaa akkuma isiniin jedherra deddeebi'ee piraankiidhaan malee ani waan biraas yaadee miti wallaahi kan isin yaaddan kana yaadee miti tokko faanaan jette fokkattuun kuni waanuma keessa keetti yaaddu jettee ni fokkisaa ijoollee meenatti maaniin bareeda jedheetumaan kun bashannanaa jira miti ani gaafuma sana bareeyyuu fokkina kiyyaa jechuudha garuu fokkisuus ittiin gammada gurraacha ittiin gammada kanadha nama hunda caalamoo haadha kiyyaaf bareedduu addunyaa caaltu jedha itti aanee abbaa sakkuu kiyyaaf illee akkasuma isiniin jedha warri fokkiftu naan jettanis natti himaa yoon fokkisee seegaa rabbumaan namuma jedhee bira tara koomantiin tokkollee maal jedha maalii harka keenuu agarsiifatta harka kiyya maashaallah jedha hin bareedu of agarsiisa maal harki kiyya maal qaba qumcii miti qurcuu miti
bareedduudha jedheen of dhaadadhanii kana wanti jiru waan komentiin takka nama bu'aarsaa tokko nama aarsaa amma ka fokkattu sun hedduu na aarsaniin bareedduu addunyaa kanarra jedheetanii naanjaa garaanjaa godha asuma deebi'ee fokkiftuu ogunaan jedhan wallaahi aare inna waan akkasii hiyyaadinaa isiniin jedha qumna garii keessa gaaqoosaan dhufuun shaggaadha jedheeni keessi kiyya waan akkasii yaadee mitan osoo keessa kiyya akkana yaadee keessa kiyya dhara qabaadhe maaliifan dura ofitti isaan fida eegan immoo ofitti isaan fide haadha sabboontuu kabajee yoo danda'e abbaa manaa isaanii faana araarsee ijoollee isaanii faana waliif fidee waa hunda sirreessee jireenya isaanii duraa sana deebisuuf fedha wallaahi ani yoo naa taate yoo naan ta'in immoo haadha sabboontuu kanas bakka qabachiisee agaruu yaani dhumaattu yoo na bira taana noma jechuu mitanaaf yaani hojjetatanii galuu hojiin soqaa fi akkuma nama tokko ammaa boqotaniif malee aadiidha yaani yoo na bira ta'an garuu namni kun aga fedhe wal jaalatu aga fedhe waliif ta'u isaan illee rahaa godhanii kan dugdi isaanii takkana kana ciiftuuf ogguu mana isaanii taatedha kun dhugaan jirtu kanadha jechuudha malee ani akka haadha kiyyaati isaanii kanaafuu waan piraankii kana waan keessa kee jirudha naan hin jedhina isiniin jechuu barbaada sumaanii keessa kee waan takkan jiru wallaahi nama kana hin fedhu taanaan dura isaan hin fidu garuu immoo na bira gadhufanii aga danda'e isaan kunuunsee isaan bohaarsee isaan bashannansiisee nafaan akka jiraatan malee cinqii fi raara itti fiduu hin barbaadu kanaafiyyuu egaa akkasiin hundi keessan dhiifamaaf gootan asumaan isin gaafadha hordoftootaaf kabajamtoota kiyyaa maaliifuu isinillee mufachiisuu hin qabu isintu asiin naga'e isintu na guddisee gara fuulduraatti illee isinumarraa waan guddaa eeggadhaa sabiskiraayibiidhaan sheeriidhaan yaadaan illee waan hundaanuu isintu nu cinaa ture jechuudha kanaafiyyuu galata guddaa qabdanii yaada keessanis baga barreessitanii warri na arrabsitanis baga na arrabsitanii yaani adiidha namni arrabbii keessaa waa argata yeroo hunda jecha gaarii nama gaariidha namni namaanaa jedhu osoo hin ta'in hir'ina ofii namatti himuun kun waan tokkodha kanaafiyyuu hedduun sin jaaladha galatoomaa jiraadha bakka jirtanitti nageenyi kiyya sinaa qaqqabecha inshaallah biiznillah haadha sabboontuu faana immoo dhiifama sin gaafata kanaafiyyuu waan feetaniin yaani adabbii kana godhi haadha sabboontuu nu fuulduratti yoo jettanis naaf barreessaa waan isin jettan gochuuf qophiidha dhiifama immoo isiniin jedhee jira ammallee irra deddeebi'ee naaf kalchaa yoon balleessee jechuudha piraankii dheengaddaa irratti kanadha bakka yoo diddanis egaa immoo anjaa garaan janatti hin godhina.